Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii bakkuma jirteet nageenyi isin faana jiraatu. Viidiyoo har'a roozaan gadhiifte hundi keessan agartanii jirtanii ani irra caalaa koomentii nama dubbisuu jaaladha. Maaliif namni hagam nama jaalata hagam akka namaaf wanti jiru bara jechuudha. Maal isinitti fakkaate kaleessa viidiyoo hojjedhee ture isinillee viidiyoo Sumayyaa agartanii turtanii kan isheen salaam eessa baddee ergi Itoophiyaa galtee nan abee salaam injirtu bakka waa'ee salaam haasofte waa'ee Sa'idoo faanallee hariiroo qabaachuun ishee hin oolu jettee waa baay'ee haasoftee jirti. Maaliif sa'aatii kana maaliif akka isheen ishee barbaadde beektu maaliif intaloon sun cibtuudha waan barbaadde gochuu waan dandeessuuf ishee barbaadde sinii galeemi kanaaf salaam sana barbaaddi jechuudha malee isheen amma akka nama Sa'idootti shakkee wayiitti faa haasofte kaleessa akka nama Sa'idoon faa biraa qabu hin sobdi akka namni isheetti hin barreef waa'ee Sa'idoo keessa makti malee salaam barbaacha jirti jechuudha. Garuu roozaan har'a maal jette isheen illee jireenya keenya keessaa baateet jirti kana booda jennaan mucayyoon tokko maal jette beekta ati Sumayyaa jechaa hin ooliin Sa'idootti heerumte miti heerume inda'uum isheen hiriyaa keeti waan ta'eefi ol singuuru yeroo Sa'idootti heerumtu mee koomentii roozaa jala deema dubbisa hiriyaa irraa fudhatte jetteen roozaaniyyuu diddee turte Sa'idootiin ittiin heerumu hiriyaa kiyya jette koomentii akkasii barreessuun maal barbaachise tokkommoo maal jette beektu roozaa guyyaa sargii keessanii of eeggadhaa atillee Sa'idoo illee nan tokko maal jette guyyaa sana rabbi balaa otoo isaanitti buuse inshaallah Sumayyaan dhuftee balaa isaanitti buufti jette ani waan tana ibe tokko ijoolleen keenya afaan keenya jechuun ani qoy ijoollee keenyatu dhugumatti akkana barreessamu warra nu keessatti afaan keenya barate an dhugaa rabbiin ajaa'ibe akkamitti Sumayyaan iyyuu irratti qindeeffattee xiyyeeffattee waan hunda isa guyyaa guyyaan viidiyoo gadhiiftu iyyuu iiftee yaada ishee mari'attee haga guyyaa sanaatti maaltu ishee barbaachisa guyyaa sana maal akka gootu isheen iyyuu qophaa'aa jirti maaltu ijoollee keenya immoo shuk gochuu barbaachisiise maaltu rabbiin akka isaa godhu hiriyaa fudhate maaltu kana barbaachisiise isheen iyyuu kan ji'a 3 moo 4 olii salaam kun ergi badde ergummaa Sa'idoon waa'ee paaspoortii sanaa jedhanii Yemenitti walolanii gara biyyaa gala jettee as deebitee viidiyoo hojjetteetti hin hojjenne kaleessa maa barbaacha ishee ufte ergi barbaacha ishee ufte immoo maal jettee keessa makti akka Sa'idoo biraa isheen qabdutti akkasitti hin sobdi akka namni ishee fi salaam walolanii jira akka jedhe akkuma yeroo kan ayyuu maal goote salaam sun agte miimoorii fuute Yemeniin baafte isaanii ko hiriyaa keessaayyuu hiriyaa addaatti salaamii fi Sumayyaan hiriyaa addaatiin shaawwadamina garuu maaltu na aarsachitti Sumayyaa waan barbaadde gochuu dandeessi abbaa of eeggata Sa'idoo fi Roozaa of eeggata yoo of eeggachuu baatan dantaa isaaniiti garuu ijoollee keenya warra koomentii Roozaa jala galee har'a maallee inshaallah guyyaa sana akkas haa gootu nuti ani koo kaleessa galgala haga ijji kiyya na dhukkubu afaan Oromiffaa isa afaan Ingiliffaa fi afaan Amaariffaa jira afaan Oromootti hiike dubbisaa bule garaan na gubachaa bule jarri akkamitti akkas nuun jetti maaliif akka inda'uum sababii Sa'idoo fi Roozaatti waa baay'ee haasa'u koomentii jalatti dhugaa rabbisin itti hima ani isayyuu gubachaa bule tokkommoo warri kaan immoo uftee koomentii afaan nuti beeknuun waan hin taane barreessiti dhugaa rabbisin gaafa jara qeequuf kaatan afaan keenyaan hin barreessina bakka afaan keenyaan hin barreessina inde namni iyyuu sababii Sa'idoof Roozaatti sitti duule deebi afaan Amaariffaa jala deebi dubbisi waan namni Roozaa Sa'idootiin jechaa jiru deebi dubbisi dhugaa rabbi gaafa duraallee Sumayyaa arrabsu malee har'a siin arrabsaa jiru maaliif sababii Sa'idoon hankee ta'etti sababii Roozaan hankee taatetti ukkees irraa kaasuu jiran asimmoo deebistanii afaanuma keenyaan inshaallah guyyaa sana akkas haa gootu Sumayyaan isheenuu qophaa'aa jirti isinii maaltu ariifachiisedha bara isheenuu qophaa'aa jirti isheenuu kaleessa gidirgimoota isinitti himte ciniinnatte viidiyoo ishee kaleessa irra deebi'aa dhaggeeffadhaa koomentii ichi jalaallee ijoolleen keenya yinee goboz yinee xaffaash yinee widdi itti muddi yinee xaffaash itti widdi maal taasani qoyi isheen itti haa mudditu har'as ta'e bor nuti Sumayyaa hin jaalannaa hin kabanya Sumayyaan keenya haadha manaa Sa'idootii hin jaalanna alaraasi yeroo hundaa mataa keenya irra jirti waan feetelle Sa'idootii yoo jette waan feetelle yoo goote nikaa irraa qaba mirga irraa qabdi abbaa warraa isheeti nun ilaallatu arrabsuu waan tokko jechuu hin barbaannu garuu ijoolleen keenya warri fakkeessitoonni tokko jala deemtanii maaf waan akkasii barreessitu abar maaliif inda'uum Roozaa fa'aani
koomentii ma Roozaa Saidoo jalatti na dhabe nama takka nama qeequ. Garuu har'a kasa Roozaa jalatti koomentii Roozaa jalatti nama baay'ee qeeqa. Ati koo hiriyaa keetii akkamittiin itti heerumtaa isheen hiriyaa keetii? Ma Roozaan diddeen namatti inni isheen deemii itti heerumee ani hin barbaadu. Jenne isheen an jireenya keessa bahee jira. Maqaa koo nahina maqaa keessa hin dhahu jettee keessaan baane hin gadda viidiyoo hojjette. Ergisees deebitee hojjette hin hojjenne. Hojjette viidiyoo hin hojjenne. Kaleessa bichaa salaamiin barbaaduuf ufte. Dhugaa rabbi namoonni tokko maal yaaddan beektu akkama fakkeenyaaf warri viidiyoo hojjennus warri koomentis akka Sumayyaatti duulu barbaadan. No namni isheetti duulu hin jiru dhugaa rabbi. Namni itti duulu hin jiru. Maaliif laa'innoon ni kaasa Saidoo qabdi. Saidoon morga nama deeffachuu danda'a. Haadha warraa isaati ijoolleen isaa bira jirti. Afaan ittiin Sumayyaa qeeqnu hin qabnu. I love you so much. Dhugaa rabbi baay'ee akka ishee jaalanna hin kabanya. Haadha manaa isaati bakka hin jaalanna hin kabanya bakka. Dhugaa rabbi an akka mataa kiyyaatti alaraasi. Mataa kiyya gubbaarti. Garuu osoo Saidoon nikaa irraa buusee intala kana ari'eera ta'e qeequu dandeenya. Amma afaan har'a qeeqneen borummoo maal jenneetu gaafa isaa walitti deebi'an immoo faarsina. Kanaaf jenneetu nuti Sumayyaallee Roozaallee akkanatti wal bira qabnee deemaa jirra. Garuu namni tokko afaanuma keenyaan barreesse inshaallah guyyaa sana Sumayyaan qophoofte akkana gooti. Inshaallah guyyaa sana Sumayyaan homaa takka hin gootu sargiin isaaniillee seerumaan xumurama inshaallah. Maali naafin daanga darbe ani ko yeroo tokko maali beektani diina keessan fagootiin eegina amma ijoolleen tokko maal jedhu beektani guyyaa sana of eeggadhu yaa Sumayyaa yaa Roozaa Sumayyaan waan akkana si gooti guyyaa sana jedhani. Egaa amma nuti fakkeenyaaf salaam sana bichaa eeguu dandeenya guyyaa sanas ta'e guyyaa sana asis ta'e salaam Saidoo akkana gooti Roozaa akkana gooti koomentii illee akka irra caalan akkasi of eeggadha waan akkasirraa of eeggadha kan jedhu. Sinii galee garuu firuma kee keessaa si nyaata bineensi ka'e nuti halagaaf irraa eegaa irra malee mee ani koomentii har'aa dubbisee maal isaa kaleessa galgala afaan Amaariffaa gara afaan Oromiffaatti hiikuu fi mataan kiyya nagalabbaxaa buleere afaan Oromiffaatiin iyyuu kunoo dibbiin gootee barreesse tokko har'a. Hindee maal taatanii ijoollee keenya fayyaan qabdanii maal taatanii? Ani abadan nama Roozaaf Saidoo qeequ arga jedhee yaanne. Ammas Saidoo qeeqaa osoo hin taane Roozaa qeeqani. Garuu qeequun qabdan. Sinii galee yeroo duraa diddee jirti osoo illee dinnee ta'e ookee. Namoonni tokko maama Sumayyaan caal jechuun qabdu Sumayyaan guyyaa sana qabuu qabdi guyyaa sana asuu dibbiin gochuu dandeessi Sumayyaan. Yoo nama akka isheen gootu beekta. Yoo nama akka isheen bittee qabdu beekta. Maal beekta yoo kana maal akka isheen goote Roozaa irratti maal akka isheen qopheeffatte Saidoo irratti maal akka isheen qopheeffatte maatti beekta yoo kana waan beektu qabda hin qabdu waan takka waan beektu hin qabdu. Nuti har'a isaan viidiyoo yoo gadhiisan koongiraa maalii ta'e sana ta'e jenna malee waan isheen har'a gadi dhaabbataan qopheeffatte bitattee qopheeffatte waan beeknu qabna waan takka. Saidoon isin beeku Roozaan isin beektu hundi keenya miidiyaan kun namni beeku hin jiru maaliif sammuu ishee keessa namni beeku hin jiru kaa. Yoo na qopheeffatte qabaachuu dandeessi. Yookaan immoo guyyaa sargii sana asuu boriftaa waa gochuu dandeessi maaliif beektanii? Kanaafuu hin ariifatiin inshaallah guyyaa sana akkasi inshaallah. A'uuzu billah. Ittuma ejjetee kanuma hojii koomentii fa barreessee abaaru jira. Fayyaan qabdanii? Inshaallah akkasitti guyyaa sana Sumayyaan akkasiin goote inshaallah. Warra akkatti barreessitu beektanii osoo Sumayyaa ijaan arganii Sumayyaarra maallaqa fudhatanii guyyaa sana Roozaaf Saidoo bakka tokko